Laal nan karakkariin hoggaan adaba sii kanne haa achakchiqan. Labbii sodaadhu ati islaamaa mataa nama hin goggeessin. Callaa Idrisii si ergeessa? Idrisumaa si koobuu bareemi namni biraa si koobu hin beektu namni biraa. Anaaf Idris sitti ta'a. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Anaa Idris sitti ta'a brother. Yoom agarteetti nama koobu. Yaa Rabbi si magan. Rakkoon qabu. Istaara kiyya. Ulfaadha. Na dhagaye. Dubbii dhaggeeffadha. Ah. Takkaffaa kompiitara cabsita takka jee. Okay. Lammaffaa tishartii akkana gad dhoosteetiti soogiddaa fi kolgeetii fi shaamboo dheetee irra naa gangalatta. Lama jii. Laal ijibbaasisaafin si adaba. Sadaffaa immoo si galee mataa haga kana naa haddatta haga bakka tanaa keessaa filadhu biraa. Adabbii jijjiiri minaamin naan hin jeeyin. Kam godhi? Mataa kam godhi? Hanga kana akkana jala naa haddatta akkatti. Hafeete filadhu sadeen keessaa. Family mucaan adawwiidha bar mucaan Yahuda giseen isin ijoo dhaabattanii. Laal qabxii kana waan fedhen si adabuu danda'a. Kirikkirii dhiisi kai. Sitti erguu keema. Ifni adabamaatii afaan hin banin. Hin mul'atu. Where? Waan bahu jirtu callaa. Kofoo shamiza kofoo keessa family abaaboo sadi haa please family please family kee push godha abaaboo sadi jabaadhaa jabaadhaa mana eegaa jabaadhaa takka gurra hin qabaatinaa takka takka gurra hin qabnu hin dhageenaa nama. Daqiiqaa 2. Kosongo ye mama bayan. Kosongo baba. Baba bayan ya de family. Badoo qofa irratti baantee kaatu mucaa kun badoo abar family full laalame. Ni badoo aba faara. Akka bira qofa irratti baantee kaatu family. Anaa qaba malee nama akkanatti aruusa dhaquu fedhu inni alatti. Geestaan. Tana dura qabee qabee hin dirqee meeqa ta'e. Hirba aruusa maal akkatti miisee ta'uu faa fedha family. Mucaan eefaa Amaanuel badee dhufe sirrii hin jiru kalaas. Ergan uddufoor isa ruguu dhiise badee jira mucaan anis gaashillaa jeetin bakka biraa faa uddufoor ruguu jira nama biraa bira deeme. Badee hafuutu. Haa mucaa hundi buufadha. Kosongoo eeyyee hijja baba bayan yaa wama be hayyaati family eessa badee qoy. Haa dhuftu haa dhuftu haa dhuftu haa dhuftu haa dhuftu. Aboo adda takaariyaa fiddee fiddee. Qananiit. Maal ani dallii keessa? Yalla deem. Tokkoof tokko argeemne. Adaba fudhadhu ree geema kana taphachaa badhaasa. Adaba ni fudhadhaa. Brother adaba fudhadhu ree bariyyee yaa nan aarsin. Aboo ni fudhadhaa adaba callaan. Hin bahin gaa. Bahuuf waan fiddan beekami. Adaba boodan tasgabbaa mara adabaan na tasgabbeessaa gisee adaba fudhate tasgabbaa duuba. Abaaboo sadii family. Abaaboo sadii. Yaa taphni amma takka takka dhaga. Yoon amma moo'e tapha tokkoon biraa qaba jechuudha. Isinii galee? Takka takkaa miti. Adaban sirraa qabaa takka duwwaa takka narraa qabdaa deemu. Eegaa. Takka takka adaba fudhadhu ree. Ambara yoo namoota na adabda amma siifin adabama. Siifin adaba. Callaa shiddaa maal isa ispiirchaaliin jiratti si adabama? Hai. Tapha bar best of three taphannaa. Tapha best of three taphatu jirra bar. Cireettee. Takka namoota bara. Laa. Kana siifin adabamu. Family abaaboo lama. Family abaaboo lama. Abaaboo lama. Bismillah. Qabirrat. Qabirrat. Ol naasisaatuma deema akkasumatti ol siissaatuma ol asitti ol siissaa. Laa dhaggeeffadhu. As jala ciradhu jettee as jala sii ciradha tana. Eega hanga bakka qirxiiti gaa deem. Deem deem deem. Deem bareedaa gobaz. Deem. Waan fedhe siin furdha alfaraam. Timmini teessan hin qaba. Let's go. Bakka tanaaf xiqqishu as. Laalladhu gaasa afaan hin banniiti. Ciradhu jettee misi ciradhee. Bakka tanaaf eree sana siraataan ciradhu ree. Kamtu hafe laale haa dura. Kun olaa xiqqishu bakka san oloo san laal bakka tan. Asirraa eegali ree fuula dura kana. Eeywaa fuudhi akkasumatti. Cuma baasi akkasuma baasi. Baasi jechuu akkasumatti. Akkana baasi ree sitti. Maal isa boon dhiisi gaasa firritti hundi maal isa. Ciradhu jettee misi ciradhee kun kalaas maashina fidee. Maal isa. Wayini waan nabbuu wayi waan nabbuu. Way waan nabbuu. Way nan bara kanarraa jijjiira. Roba kana ammoo family. Way waan nabbuu. Let's go family. Star wallahi thank you bro. Jecha siif hin qabu. Way waan nabbuu. Way mammeen. Way waan nabbuu. Ara timing family. Prank na godha mee. Mi prank godha. Mi prank family.